Ashamaa harka fuunee ilmaan Oromoo, akkam nagaa jirtu? Fayyaa nageenyi badhaadhaa. Fatiyaa Entertainment yuutuubii like, subscribe naa godha. Har'a immoo waa isin barsiisa jedheera. Kana dura akka FB kiyya gubbaa dubbataa ture jechuudha. Har'a immoo akkamitti fuulli keenya nu laafuu danda'a, akkamitti fuulli keenya nu bareeduu danda'a kan jedhu irratti waan xiqqoo qabadhee dhiyaadheera. Yuutuubiin kiyya Fatiyaa Entertainmentiidha. Isa duraa Fatiyaa FT Sabboontuu kan jedhu kiyyaa miti, kiyya immoo Fatiyaa Entertainmentii jedha. Kanaafuu subscribe naa godha. Barumsa hedduu baranna. Keessattuu ijoollee shamarranii akkaataa fuula keessanitti bareechistan, akkaataa fuulli keessanitti isin qulqullaa'u isinitti agarsiisuu barbaada. Waanuma mana keessa jiruun akkami fuula keenya bareechisuu dandeenya, akkami fuula keenya qulqulleessuu dandeenya kan jedhu irratti viidiyoo kiyya kanarraa bunarraa isin jalqaba. Bunni faayidaa guddaa qaba. Fuula qulqulleessuu irratti illee, laaffisuu irratti illee. Akkasuma immoo sukkaarri jira, coconut jira. Coconut kanallee kan qabda hundammoo coconut biraatiin illee kan fayyadamuu dandeettan jechuu barbaadeeti. Akkam goona seetanii na laalaa jalqaba jechuudha. Sukkaar maankiyaa tokko jechuudha. Maankiyaa tokko sukkaar, akkasumallee bunallee jechuudha. Buna kunin buna akka feetan, bunni hedduu jira isinii galee, bunni rakkoo qabu Nescafé bichaa akka hin taane malee, buna gurraacha jechuudha. Buna maankiyaa tokkotti godheera. An tokkoof gimmaasha fayyadama. Maaliif? Qaama muluu waan fayyadamuuf jechuudha. Qaama irratti illee dibattee rakkoo hin qabu. An tokkoof gimmaasha fayyadama jechuudha. Akkas zayitii coconut an kana fayyadama. Isin dammoo coconut baay'ee jira, rakkoo hin qabu. Kanaafuu coconutii isas maankaadhaan itti naquu dandeettani. Maankaa tokkotti ceera, lama, maankaa lama jechuudha. Kanaafuu እና akkana gootanii wal mix gootanii jechuudha, wal keessa mattanii. Achiin booda immoo fuulli keenya jijjiirama akkamii akka argatuu fi laafina akkamii akka kennuu fi bareedina akkamii akka kennu jechuudha. Akka argitan isinii laaffisaa, tokkoffaa qoshaashaa fuula keessanirra jirullee isinirraa kaasuu danda'a. An xiqqootti dabala, itti qannaseera jechuudha. Ani wanna maankaa tokkoof garuu isuma lama qofa gaa, an tokkoof gimmaasha waan fayyadameef jechuudha. Kanaafuu argaartanii akka gootanii fuulli keenya immoo akkamiif bareeda, akka jaarsillee jaartii biraa siin jalaan laallaa. Kanaafuu shamarran keenya subscribe godhaa. Haala kanaaf fayyadamaa isiniin jedha. Dibadhee isinitti agarsiisaa. Dibadhee kee dammoo daqiiqaa 30 haga daqiiqaa 30 asirra turuu qaba jechuudha. Daqiiqaa 30 booda immoo akkam akka ta'u walii ilaallaa jechuudha. Zayituunii illee rakkoo hin qabu, warri zayituunii illee fayyadamuu dandeettan jechuudha. Coconutiin barbaannu warri jettan zayituunaa illee fayyadamuu dandeettani. Kun mix godheera. An harkaan fayyadama jechuudha. Isiniin mul'ataara. Akkana goota. Ammaaniif guddaa fayyadamee irraallee ofi firiijii keetti ittiin fayyadamuu dandeettaa jechuudha yeroo biraatiif. Kanaafuu. Naa haga daqiiqaa 30 jechuudha. Akkana gootanii fuula keessanii wal geettanii jechuudha. Daqiiqaa 30 booda immoo akkam ta'ee akka dhufu walumaan kan ilaallu. Ija keessanii tuqinaanii, ija keessan biraan osoo hin ga'iin haala kana yoo kan shaaworii seentanii, an amma shaaworii seenuu waan barbaaduuf jechuudha. Shaaworii yoo ka seentanii immoo morma keenyallee xurii baay'ee nu dhoggaa jechuudha. Isin galee, an amma shaaworii seenuu waan barbaaduuf jechuudha. Kan akkana dibataaru haala kanaan fuula keenya bareechisuu dandeenya. Fuula keenya eeggachuu dandeenya. Qulqulleessuu dandeenya jechuudha. Haaluma salphaa buna mana keessaa warri qabdan, warri hin qabnellee dammoo bitattanii fayyadamu jechuudha. Kanaafuu subscribe naa godhaa. Fatii Entertainment, Fatii Entertainment, Fatii namni waan naan jedhuuf Fatii jedha. Fatii Entertainment jedha. YouTube. Kanaafuu subscribe naa godhaa. Daqiiqaa 30 booda walitti deebina. Akkanumatti dibattanii jechuu harka keessanillee jechuudha. Harkallee baay'ee laaffisaa, baay'ee bareechisaa jechuudha. Kanaafuu harkallee haaluma kanaan jechuudha kan fayyadamtan kana gootanii jechuudha. Qaama keessa hundaafuu rakkoo hin qabu bunichi kun jechuudha. Innaa haala kanaan kanatti hogootti achi daqiiqaa 30 booda immoo maal akka ta'u, akkam ta'ee akka dhufu waliin ilaallaa. Kanaafuu subscribe godhaa, Fatii Entertainment kan jedhu. Galatooma, choo. Buna dura dibadhee kun akkana na bareechisee, harka kiyyalee kun akkana bareechisee, amma immoo ba'ee kara dalagaa deemaara. Fuula kiyyaalee akkatti bareechisee argartanii, daqiiqaa 30 booda shaaworiin seenee booddee akkanatti bareedee ba'aara isiniin jedha. Kanatti ka'ansu immoo Fatiyaa Entertainment subscribe, comment, like godha. Kana caalu waan biraallee wal barsiisnaa, waan fuula hedduu isin barsiisaa, diraamaallee akkasuma hedduu laaltanii waan nama kofalchiisu. Kanaaf subscribe godha, Fatiyaa Entertainment. Galatooma, Oromoo, isin jaalladha. Bye bye.